Akkam jirtu maatii waan Eelaa Akaadaamii barumsi keenya har'aan immoo kan ilaallu qubee afaan Oromoo walitti fiduudhaan sagalee uumuudhaan sagalee erga uumnee booda akkamitti jecha walitti fidnee dubbisuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Viidiyoo kana dura maal hojjennee turre sagalee akkamitti akka sagaleessuu dandeessu akka dandeessanii qubee dubbachistuu fi dubbifamaa walitti fidnee ilaallee turre har'a immoo qubee dubbifamaa fi dubbachistu yoo walitti dhufu sagalee uumamaa sagaleen sun immoo akkamitti dhaqee jecha uumuu akka danda'u haala salphaan kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kana immoo like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas namoonni karaa keessoon Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barumsa biroo sirriitti bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijatuun barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarratti argama. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Bilbila barumsa keessanii yeroo gabaabaa keessatti sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyatti yeroo deemnu akkuma argitanii asirratti maaltu jira? Asii qubee dubbachistuu shanan jiru asirratti. Warra diimaadhaan barreeffame qubee dubbachistuu shananidha. Warra asii gurraachadhaan gama kanaan warra barreeffamanii maalidha? Qubee dubbifamaadha jechuudha. Amma qubee dubbifamaa tokkodha. Kanaaf qubee dubbifamaan qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu sagalee jenna. Asii qubee dubbifamaa jira, asii qubee dubbachistuu jennee sagalee jenna. Kanaaf sagalee fi sagalee walitti yeroo dhufu immoo maal ta'a? Qubee sagalee irra darbee maal ta'a? Jecha ta'a jechuudha. Jechi sagalee lamaa fi isaa ol yeroo walitti dhufu jechi uumamuu danda'a. Kanaaf haala kanaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuu jalqabaa isin yeroo afaan Oromoo dubbisuu yoo barbaaddan jalqabaa kan isin adda baasuu qabdanii qubeedha. Qubee adda baasuu ni qabdu. Qubee erga adda baastanii booda qubee dubbachistuuf dubbifamaa adda baasuu qabdu. Achi booddeedha kan sagaleessuu kan deemtan. Kanaaf sagaleessuu fi qubee dubbachistuu shanan kana dirqama barbaachisoodha. Asii A, E, I, O, U jenna. Warri kun sagaleedha bakka. Yoomuyyuu tanaan sagaleedha. Qubeen dubbifamaa warra kana malee dubbachuu hin danda'u. Kanaaf warri kun immoo sagalee gabaabaaf dheeraa qabu. Fakkeenyaaf asii qubee dubbachistuu tokkodha. Asitti immoo lama ta'anii dhufani. Kanaaf warra lama ta'anii qubee sagaleen dheeraa jenna. Fakkeenyaaf A jedhee waan dubbisee kanaa garuu A jedhee sagalee kun dheeressuun qaba. E ta'a. Maaliif tokko taate yeroo dhuftu sagalee gabaabaadha. Asii E, I, O, U jedhee akkanatti sagalee dheeraa fi gabaabaa qaba. Kanaaf dubbachistuu tokko taanaan sagalee gabaabaadha. Dubbachistuun immoo lama taanaan sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf asii amma kan ilaallu qubee baa dubbachistuu garaagaraa wajjin yeroo dhufu akkamitti sagaleessina akkamitti immoo jecha keessatti itti ijaaruu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii maalirra jalqabna? Ba jenna. Asii baan asii finnee jirra. Ba isa gurraacha barreeffamedha. Dubbachistuun immoo diimaadhaan barreeffamedha. Kanaaf asii A jirti. Ba jenna jechuudha. Ba jenna. Asii immoo Een jirti. B. Asiin dubbachistuun I'dha. Kanaaf baan I wajjin yeroo dubbifamu B. Asiin dubbachistuun O'dha. O baa wajjin yeroo dubbifamtu Bo. Asiin immoo dubbachistuun U'dha mitiree. Kanaaf U sagalee akkas qabdi Bu jenna jettu. Bu. Kanaaf Ba, B, Bo, Bu. Sagalee maalidha? Sagalee gabaabaadha. Kanaaf asii immoo Ba jennee miti Baa fa'a Ba jennee asii immoo Raa fi Rii jenna. Kanaaf Barii ta'a jechuudha. Barii. Asii Been sagaleen jecha hin qabdu. Maaliif jecha B'dhaan jalqabu waan hin jirreef jechuudha. B. Asii B. Kanaaf asii B jennee achi immoo Fa. Bifa ta'a jechuudha. Asii Bo asitti Na. Asii immoo Naa fi A'aan Na. Kanaaf Bona.
na bona ta'a jechuudha. Asii bu jennee jirra. Kanaaf asitti bu yeroo ta'u bu asii na walitti buna ta'a jechuudha. Asitti immoo yeroo dhufnu sagalee dheeraa qabna. Be jecha turemti gubbaa sagalee gabaadhaan asii garuu baa, bee, bii, boo, buu sagalee dheeraan dubbisnaa jechuudha. Kanaaf asii osoo hin ta'in baa jenna jechuudha. Baa jedhee dubbisna kana. Baa lama waan ta'eef dheeraadha. Baa asii te baate jenna jechuudha. Asii immoo bee jennee miti. Bee jenne kanaaf beekaa ta'a jechuudha. Asii bii jenne kanaaf bii fee'edha. Asii fee kanaaf biifee jenna. Asii boo jenne miti boo kanaaf boo asii naa boonaa. Asii immoo buu jenne kanaaf buu asii saa qabna. Saa fi'a saa buusaa jennee dubbisna jechuudha. Okay. Amma qubeen keenya inni taanu caadha. Qubeen caan yeroo dubbachisu shaanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya ni ilaalla. Sagalee gabaabaadhaan yeroo dubbisnu aan jirti asii gabaabaadha. En, i, o, u wajjin yeroo dubbifamu ilaalla. Kanaaf asii sagalee gabaabaa a waan ta'eef ca jenna. Ca asii cee jenna gabaabaadha. Cee asii ci asii immoo coo asii cu. Kanaaf ca ce ci coo cu jennee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf asii ca buu jenna. Ca jira asii buu walitti ca buu jenna. Asii ca akkuma jirtu jechi ca sagalee gabaabaadhaan hin jiru waan ta'eef ca qofaattiin kaa'ee asii ci. Akkuma argitanii gubbaa irratti asii yeroo dhuftu ci achi immoo ree hin jirti asii ci ree jenna. Asii coo asii coo asii coree jenna. Asii cuu cufee jenna jechuudha. Asii immoo dubbachistuun isaanii lama ta'anii dhufanii kanaaf sagaleen keenya isa duraarraa amma sagalee xinnoo dheeressinaa jechuudha. Kanaaf ca hin jedhu. Caa, cee, cii, coo, cuu jedheen dubbisa jechuudha. Kanaaf caa hin jedha malee ca hin jedhu. Asittiin gabaabsu caa jedheen dubbisa. Kanaaf caa asillee sagalee dheeraa saa walitti caasaa ni ta'a jechuudha. Asii cee kanaaf cee kuu sagalee dheeraan qaba. Cee kuu walitti ceekuu jedheen dubbisa jechuudha. Ittaani asii asii suu walitti ciisuu ta'a jechuudha. Asii immoo coo asii cooma walitti cooma ta'a. Asitti cuun jirti. Cuu kanaaf cuunfaa. Naan kun irra buutaa jedhamti. Sagalee viidiyoo biraan isiniin barsiisaa isinii agarsiisan jira. Naan irra buutaadha dubbachisuu hin qabdu. N jennee dubbisna. Cuunfaa ta'a jechuudha. Cuunfaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Bareeda. Qubee keenyaatti aanee jiru daadha. Kanaaf daanillee akkamitti dubbachistuu wajjin garaagaraa wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamuu danda'a? Jalqaba sagalee maal ilaalla? Sagalee gabaabaa ilaalla. Kanaaf sagalee gabaabaa a kan jedhu jira asitti. Kanaaf da
jedha. Da jedha. Kanaaf as immoo de. Di, do, du. Sagalee gabaabaadhaan dubbisaan jira. Sirriitti hubachuu kan qabdanii sagalee gabaabaadha. Daa jedhee dheeressaan jiru. Dee jedhee dheeressaan jiru. Da, de, di, do, du. Akkanatti. Achi booddee asii da jira. As immoo mee. Kanaaf da, mee, damee ta'a jechuudha. Asii de. Kanaaf de asii loo walitti de loo deeloo ta'a jechuudha. Asii di asii dee walitti di dee didee ta'a jechuudha. Dee asitti doodha. Do yaa sagalee doodhaan ka'u wanta hin arganneef iddoon godhe. Asii duudha. Du. Kanaaf du. Asii raa. Duraa ta'a jechuudha. Duraa. Asii immoo sagalee dheeraa ta'a. Maaliif dubbachituun isaanii lama waan ta'eef. Daa, dee, dii, doo, duu ta'a. Kanaaf asii daa ta'a jechuudha. Kanaaf daa achi kuu. Daakuu lamaan isaanii sagalee dheeraa. Daanis kuunis sagalee dheeraadha. Daakuu ta'a. Asii de. Kanaaf deebii ta'a jechuudha. Asii diidha. Dii achi dii immoo guu walitti diiguu ni ta'a jechuudha. Diiguu. Asitti yeroo deebi'u doodha. Doonii jenna jechuudha. Asitti immoo duula ta'a jechuudha. Duula jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaluu dandeessu. Namoonni immoo karaa barsiisaan isiniif ramadame guyyaa isinii mijatuun sa'aatii boqonnaa qabdaniin barachuu barbaaddanii bilbilli viidiyoo kanarra jiru bilbiltanii karaa Imoos, WhatsAppis, Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Okay, amma kan itti aanee ilaallu maalidha? Faan qubee dubbachiistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya jenna. Kanaaf asii aan jirti. Sagalee gabaabaadha. Maaliif dubbachiisuun isaanii tokko jenneera. Kanaaf fa jennaa. Fa asii fe asii fi asii fo asii fu jennaa jechuudha. Fa fe fi fo fu. Kanaaf asii fa achi fa jenna jechuudha. Goon oon lama waan ta'eef dheeraa miti ree. Goo. Kanaaf fa goo jenna jechuudha. Asii fe asii qubee dachaa daa fi haa dhii jenna. Dubbachisuun dhii waan taateef dhii jenna. Kanaaf fedhii jenna jechuudha. Asii fi asii fixuu jenna jechuudha. Fo asii immoo fo jenna. Asii fo isheen kun mallattoon kun hudhaa jedhamti. Bakka kanatti sagaleen keenya hudhame sagalee qubee ittaanee jiru sagalee haraadhaan dubbisna. Fo jenna achi deebinee aa jenna jechuudha. Fo'aa jedhama. Okay. Inni kun sagalee of danda'e sagalee hudhaa jedhamee qo'atamaa jechuudha. Inni ittaanee fuudha. Fu asii fu akkuma jirtu jirti. Fe immoo asii kan biraa jirti. Kanaaf fufee ta'a jechuudha. Inni ittaanee jiru sagaloota dheeraadha asirra kan jirani. Maaliif qubeen dubbachiisuu isaanii meeqadha? Lama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf faa, fee,
fi, fo, fu. Argitanii? Fa, fe jecha dubbisaan jiru. Dheeressee dubbisaan jira. Fa, fe, fi, fo, fu. Yeroo dubbisa keessa shaakalamu yeroo dubbisa barattoonni dubbisa yeroo barreeffama yeroo shaakaltanirree afaan keessan irratti hin dheeratamu jechaan sun yookiin immoo sagaleen sun dheeratamu hin gabaabbata jettanii qubee dheeressuuf gabaabsu kanarratti adda baastanii beektu jechuudha. Kanaaf faa jenna jechuudha. Kanaaf faaya, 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 faaya ta'a jechuudha. Asii fee, tuu, feetuu ta'a jechuudha. Asii fi, asii gaa, walitti fiigaa ta'a jechuudha. Asii foo jenna. Asii foo dhumarratti neen jirti. Amma kana naa jenneen dubbisnu. Maaliif dubbachistuu of biraan qabdu? Kanaaf n jenna. Foon jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru fuudha. Fuu. Kanaaf asiis fuun jira. Asii la. Walitti fuula ni ta'a jechuudha. Fuula. Kanaaf haala kanaan sagaleessuun jechoota ijaaruu dandeenya. Dubbisa afaan Oromoo sagaleessuudhaan haala kanaan yoo sirriitti qo'atamee dubbisuun garaagara salphaadha. Isinis sirriitti baruu dandeessu. Isin muuxannoo godhachuu dandeessu kana jechuudha. Maaliif sa'aatii fudhattanii teessanii qo'attanii naan baruu dandeessu. Namoonni immoo jalqabamaa kaastanii barachuu barbaadan sirriitti afaan Oromoo qubeessuu, barreessuu, dubbisuu barbaadan immoo sirriitti baruu dandeessu. Nuuni yeroo hundumaa ganamaas galgalaas sa'aatii isin mijatus guyyaas ta'e yeroo hundumaa ijoollee barachuu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa dabalatee barnoota biroos barsiisaa jirra waan ta'eef sirriitti yeroo gabaa keessatti dubbisuu, barreessuu dandeessu jechuudha. Bilbilli keenya viidiyoo kanarra jira. Karaa immoo WhatsAppii, Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Bilbiltanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'a kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.